Atummaan qaalii kana na goosiste ni ilaala. Yoo qaalii kiyyan goone moo Ee. bakka raftutti si hambisa akkam. Mee bakka raftutti kana hambistu ni ilaalla. Harkuuf teessaa Ayyaa ni ilaalla. Assalaamu alaikum Mana warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni keenya asiin nu daawwattan hundi keessanuu ashama harka fuune warri amantii biraa qabdanis bakka jirtanitti salaamanni keenya kan onna irra buqqe isin bira haadha qabu. Isinin jecha egaan arraan tanaas dhufnee jira. Dachaanee dhufnee jira. Mee salaamtaa jiin. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kaleessa hawaasa dira san duratti na xiqqeessitee turte barati. Laa si xiqqeessoo otoo hin ta'in yaadni kee waan hin taane bara. Akkam jechuu an wanni yaada san fidee siin mari'adhee fi hawaasa san duratti akka duraanuu yaada guunan fide narraa fudhattu niin beeka. Akkaan irratti hin diinne niin beeka. Kanaas numa fudhattaa jeetan yaadee sitti dubbadhe an kaleessa jechuudha. Hawaasa san duratti akkasin na xiqqeessummaa barbaachise. Jecha kee naan taane egaa bakka haasofni ati haasoftee fi haasofni dura haasofte fi haasofni amma haasofte waan naan taaneef jecha tanaafin si xiqqeesse hawaasa irratti waan hin taane hin deemte jechuudha. La jechuun miti haa osooneen jechi kiyya gartee wayinan siin mariin sirra fide san siif hin ta'in illeedha. Hogguu san loluu hin qabdu silaa narraa fudhatteetuma. Waan naan hin taane fudhadhu haa. Jechuun yaada kiyya kana duraanuu numa fudhachaa hin Hin turre. fudhadhu. Kan immoo yaada bira yaada waan biraati bar kan hin fudhadhu yaada guddaadha bar kun. Lakkee ta'uu hin qabu ture. Maaliif hawaasa dura jirra waan ta'eef ati hogguna yaada san sirra fide haa yaadni kun hin taane. Dirqama Illee jettu. fudhachuu hin qabu gaa. Deemtee jechuun fuula hawaasa dura jechuun qabdu silaa haa. Ta'uu hin qabu ree. Akkasuma Atis nama fuula xiqqeessu. hawaasaa dura fiduu hin qabdu yaada kana. Laa kun bar hawaasninis yaadarra kannataa. Atilleen akka nama tokkootti yaadni kun yeroo ammaa keessaa yaada fudhatamaadha. Waan biyyi guutuun itti jirtu. Si galee saniifin waan kana sirra fide an amma ni jaalattaa hun se'u. Annumaa hoggusan naan loluu dhiisi. Namni ilmaan dhiisee akkamitti biyya keessaa deemuu jaalata? Hayi Mana fi facaasee harkutti hin jirtu. Namni amma yeroo ammaan tana biyya alaa deemuudhaaf bar keessaa namni biyya tana keessa jiru. Numaa jaarsuma baasaboora si baasee biyya alaa si ergu harkachuun keetuu barati bar silaa alhamdulillah jechuu qabdu turte. Silaa ammaa ati kalee Alhamdulillah. bakka silaa na dhungattu as jettee naan lolte turte laa. Maaliif jennaan? Alhamdulillah hin jiru. Maaliif jennaan yeroo ammaan tana namuma ala nama erguu osoo harkanne jechuu jira namni. Maaliif jennaan hawaasni guutuun bar biyya tana bar irra yaa'u jira bar. Irra yaa'u fedhaa bar. Si galee? Waan naan taane egaa hin fudhadhu gaa lubbuun tana gannan deemtu gaa gannan buutu. Ay jechuun ammaa ati laa biyya alaa deemuun feetu jechuudha. Hin fedhe. Haya tun biyya Arabaati haa Ameerikaa yoo si dhufte. Hin fedhu. Ameerikaa. Ilmaan kiyya yoo taate malee hin fedhu. Ilmaan kiyya dhiisee. Haa namni yoo rafellee manaamaan Ameerikaa bulu moo? Isaan sammuu isaaniitiin sammuu tiyyaan hin deemu. Namu abjuu abjuu qaba miti. Uff lakki ati akkas taanaan biyyuma tana keessa dhukkaa feetaa ture ilmaaniinis Ilmaan kiyya wajjin. jaarsaanis warri keessanis biyyuma tana Ilmaan keessatti. kiyyaan na dabarti. Bar ilmaan kee yoo fuutee deemteen asirraa Lakkii biyya biraa yoo dheeyteen ilmaan sana akkasi biyya biraa dhaqee sii dabarti. Naan dabartu achitti nambiin naan dabarsin asin naa dabarsu ilmaan kiyya wajjin dhumte. Way ajaa'iba! Ati sammuu akkam qabda lakkee namni Sammuu biyya kana manni qabuutiin qaba. Bar namni biyya alaa yaa'uudhaaf bar waan hin goone hin qabu bar makiinaa qabu gurguree lafa qabu gurguree bar yaa'u jira namni Kanaadaa fa'a. Dirqama adeemanii duubaan akka isaanii maaltu na godhe duuba akka isaanii ta'u kaan akka isaanii ta'uu hin qabu. Ilmaan kiyya dhiisee deemuu hin qabu. Haya bar haya amma mee tun biyya Arabaati mee fakkeenyaaf haa jennu tun biyya Arabaati. Bar amma carraa Ameerikaa yoo si dhufe amma Kanaadaa yoo si dhufe minaamin yoo si dhufe hin deemtu ati. Hin deemu. Hin deemtu? Maatii kiyyaa wajjin yoo na baa kana baasu maatii kiyyaa wajjin na baasu qaba malee maatii kiyya dhiisee. Laa sobdee jirta dhugaa rabbi sobdee jirta amma amma anuma sobuu jirta malee yookaan mataa keef sobuu jirta malee Lakkii sabaa. carraan kun dhufnaan abbaan fedhe carraa sana du'a. Lakkii sabaa miti. Carraa biyya alaa si dhufee moo? Sabaa miti. Akkas hin sobnes ni beektaati. Way uumama addaati kamati kasaanaan. Akka hin sobnes ni beekta. Akkumaan dhugaa. Annumaa chaansuma kanaa harkadhee hajattu jeetiin bar yaadaa ture bara. Haya walumaa galatti amma baasaboora ashtokkaayii guyyaa lamatti bahu jechuudha. Ka guyyaa lamatti bahu guuteetiin jiraan. Ati moo maaliif? Odoo naan hin mareetin. Maaliif hin akkami? Jechuun baasaboora guutee ka ashtokkaayii amma jechuun kaleessa guyyaa duraati tarii si keessa hin bulle rafteetti ilaaluu dhabuu malta jeetiin eda hogguma gale boodaan onlaayinii irratti guute ashtokkaayii ka guyyaa lama bahuu jechuudha. Amma waraqaan dhuftee jirti boru amma har'a ka migireeshiniin jiru boru dheeyxeeti farramtee akkasi baasaboora fudhatte. Farramee ashaaraati atummaan kana. Akkam maqaa keetiin hin guutee bara waraqaa dhalootaa keetiin mastaawaqaa keetiin hin guutee akkamittiin ashaaraa kan baasaboora Jijjiirama baas- khalaas. Baasaboora duraa hin qabaani. Jijjiiradhu dhumte baasabooruma san hin deemu. Akkam jechuu? Dhumte khalas bakka hin deemu siin jee hin deemu murtiin tiyya tanuma ammaasis. Hai. Siif hin galle ati ganaallee si galuun teessoo akkana taate. Naan galin akkana. Akkam jechuu? Asumaan ta'an deemu mee. Duwwaan kun soddoma kiyyaan kasaara jechuudha. Kasaaree. Akkam kasaaru? Kasaarta haa bakka oduun ani mari'atiin gooteemi maaltu naan ga'e? Waa hunda si mari'achuu maan qabaa Naan kanas? mari'achuu qabdee. Isiin tun ni fudhatti moo fudhatte naan mari'achuu qabdi. Amma silaati ilaal shukurii rakaata lama kaata silaatu qabdaa bara. Ambaasaboora si naqee numa piroosa biyyaalaa si eegalee numa biyyaalaa si erguu kanaaf silaa galata galfachuu qabdu turtee wal. Kana jechaan salaatu. Ilmaan kiyyaa keessaa gammachuu ilmaan kiyyaa keessaa deeme jeetiin salaata. Dhugatti ni sobde. Abbaan mana kiyyaa inuu ilmaan kiyya keessaa ni erguu deema mana kiyya keessaa ni erguu deema jeetiin salaata. Bar jechuun carraan kun sii dhufuudhaaf an amma silaa carraa kana sii laadhee Ati carraa kana mee sii ana ta'e kennuudhaafuu silaati amma galata guddaa qabaachuu qabda. Ana ta'e mokkori carraa kanaati. Ana ta'eeti mokkori mee carraa kanaati. Bar jechuun an amma an bar yoo deemu taate numaan deemu ture bara. Si galee maaliif an amma fakkeenyaaf an dhiira dhugaa silaa deemuun qaba ture. Si galee ammoo bakkaan an si biraa deemee ati ijoollee wajjin cinqattee biyya tana keessatti rakkattee warri keenyaas kana ijoollee abbaan biraa kutee minaamin jaanis cinqan an ijoollee biratti hafee ati yoo deemte irra bareeda jeetiin filee an ammas. Deemee niiraan achirraa si ergu ni nyaatta. Ni nyaataa miti bar bar ilmaan keetii bar kan nyaachis ilmaan keetii kan nyaatu. Sinni mooyitiisa. An bar nyaadhu ani annin dalagadhaa mi asitti. Ati ni dalagatta sirree. Aywa kaa ergattu ka daleedu ammoo jijjiira jireenya kanarraa fooyyessuu ni jiraamti. Walitti akka jaan uncee wal gargaartee arba hidee itti Oromoon si galee. Ammaati atis deemtee daleedii anis kana asitti waan baadii ooruura jiruu fi ta magaalaa dalagu jirru hunda walitti sassaabnee yeroo waa xiqqootti magaalaa guddoo tana keessa jijjiiramnaadha. Lafaatii nan biyya arabaa dhaqee akkana hurkaa xab godhe taate tahisee nyaachuuf gizeenii fi akkana godhattu kan akkamisa. Daatemma kana yaadu jirti. Edaa ammaan anaatutu si ergatee deefa kee nyaataa jettee yaadu jirta. Akkam? Silaa maali wanni biraa? Bar nyaatu waan ammaas nyaachuutti hin jira. Amma nyaachuma jirraa miti. Ammaas nyaachuma jira. Bas jireenyuma kana fooyyessinaa maallaqa biyya deemnee oguu daleene jijjiirama finnaa jechumaaf malee. Jijjiiramnee asuma waliin finna. Asuma waliin finna jijjiirama. Amma carraa chaansii haa ammoo waan nu fedhe haa ta'u baasaboora naqeetiin jiraan. Qarshii 30,000 bilaashitti hin dhabu'an. Si galee naqeetiin jira boru dheexee ishaaraa keessee baasaboora. Ifiif kan ta'a ishaaraa sana. Inni amma reettee ifiif kan ta'a. Kalas qaalee kiyyatee taanaan ka'a. Yoo qaalee kiyya haa ta'u ta'e ishaaraa dheexeetuma guuttee baasaboora fudhatta. Ifiif kan ta'a. Ifiif kan ta'a ishaaraa. Laala amma dhageeffadhu. Amma gabaabdumatti jiraachuun feetu jireenya kiyyaa fi naa feetu waliin jiraachuun barbaadde. Magaalaa keessan na qabdee na tumuutti ammas na tumuu deemta. Laa jechuun amma naa feeti akka waliin jiraachuun barbaaddu ijoollee wajjin maatii nyaa hojjechuu jiran. Jireenya uttuma jirru uttuma of jirraa bara wajjin jireenya si yaada kanaaf fidee bara. Wal dhaga'uudha haa gaafa san amma waliin mari'annee waan kana kalaas jijjiirama kana magaalaa guddoo tana keessa galle arkuu jirta amma akka nuti jirru kun arkuu jirta. Yaa kanarraa fooyya'uun barbaaddu. Mana keenya kadhuunfaa ka ammaan tana karaa jira fakkeenyaaf mana keenya kadhuunfaa makiinaa teenya kadhuunfaa waan adda addaa godhachuu jireenya kana jijjiiruun barbaaddu. Jireenya jijjiirachuu feenaan dhaloota akkasii immoo karaan si dura jira qajeele deem ani ilmaan keessan hin taadhume. Amma dhageeffadhu amma yaadaan asirra fide kana itti isheen ta'e booda immoo carraan kun hogguu lama hin deebi'u. Kadiir lama hin deebi'u itti Oromoon. Carraan kun lamata sitti hin deebi'u. Ani amma carraan ammatti si kadhu jiru kana lamata hin deebi'u beeku carraan kun. Hin sheenoo ta'e booda. Sheenaan akkanaan jirtu. Haaya amma waamuu hundaafuu baasaboora jechuun naqamee waan jiruuf amma baasaboora fudhattee goggogaa mana haachuu dandeessa. Yoo deemuus baatte haa si galee miti amma ishaaraa boruu san dhageetuma ishaaraa godhii baasaboora kee fudhattee feetu makaddaa godhattee raftu. Ishaaruma sanuu ati na kannisiistaa mee siin laalagaa. Akkam jechuudha gaa. Akkanumatti. Bar 30,000 yoo maallaqa inni urkaa bar kun maallaqa. Miliyoona 30 kannichi. Naan mari'attee. Haadha manaatiin mari'achuun kana mee isaanuma. Haadha manaatiin mari'achuun hin jirtu. Bar ammaan yaada kana bar amma annumaa'u siin mari'achuu yaada kana sii fiduun kiyya. Galatoonfamuun qaba ture yoo baran silaa. Bar dura naan mari'attee akkaan fedhu fi akkaan hin fedhe naan mari'atteeti yaada kanaa dhiyeessita malee. Ati kalaas nama yaaduu miti akkas taanaan. Ati amma nama yaaduu miti dhugaa dubbachuuf namni biyya alaa carraa deemuudhaa arkachuu jechuun carraa biyya tana keessatti ni hin argamnedha. Bar biyya tana keessatti namni biyya tanaa kun bar ha jiru ha qabeenya qabu yaa'u jira bar. Haa deemanii. Halkanii guyyaa deemu jira bar. Haa deemanii isaan. Duboo. Duuba adeemanii wayi ana duuba isaan. Duba carraan kun Isaan isaanii ana ana. Carraan kun sii dhufe carraa kana yoo fayyadamte yoo Itti fayyadamee. Mee ati itti fayyadami. Yoo ati itti fayyadamiiti akkasitti gisee ati dadhabdeen an deemu. An bara amma na biratti ilaalan amma guyyaa 2 3 fudhatu an. Mee deemee. Eeqa an deemuun bara rakkoo miti wanni nan jee qoftiin isin mindaan keessan xiqqishoo amma biyya Arabaatti kan dhiirri dalagdu dura kanuma dubartiin dalaguutu xiqqishoo irra wantidha. Ammas obsaas ni qabdanidha. Oguu biyya namaa san dhayitan jechuu xiqqoo. Finneeti obsaas ni qabdanii teessee nyaatta maallaqa. Teessee nyaatta. Maaf hin taa'e nyaataniin dalagaa duraanis wayii teessee nyaachuu jirta. Ni mi'aawagaa. Teessee nyaachuu jirta duraanis. Ni mi'aawagaa maalleeni. Achisitti himmatti ergan sun ni mi'a. Laa amma akka fedhes yoo taate baasaboora qofa ishaaraa dhayitee fudhachuudha. Fuudhuudha. Wanna biraan jiru. Boru ganama ishaaraa dhayineetiti fuuta. Baasaboora san booda mataa jala kaattee raftee barbaadde. Mataa jalaa miti hin fedhu baasabooruma kanaa waan ilaallaga. Ayii awoo carraa kana silaa dubartii biraa taate amma. Silaa dubartii biraa taate harka lamaa fuutii bar kaatii harka lamaan. Mee dubartii san bira dhaqe. San bira dhaqe. Na ati bas uumaa akkam akka si uume. Dubartuma san bira dhaqe mee ilaallaa. Yaaduma kee kanaa ulaalaa taa'e. Bara namaa anjamaa anjama lafa kaa'u jirti baraati amma. Akka ati jirtu kun keessaa dhugaa osoo hin ta'in bas sammuu ta durii miti garuu ta biraas irra qabamee jira. Lakkii saluma duri. Sammuun laa jijjiiramtee jirti. Akkamitti chaansii guddoo tana namaa ta biyya Arabaa dhiisii ta alaatuun fadhu jechuu jirta. Maatii xiyyaa wajjin. Maatii hojii bakka takka namni fuudhaa namni. Fakkeenyaaf an yoon bees san booda si baasuu san booda akkasii ijoollee baasuu fa'aa. Akkas akkasii jira. Amma atis yoo baate fakkeenyaaf carraan bakka takka namni fuudhee si jira. Biyya baqaa keessa ammaas namni hundaan bakka takka. Guutuudha ni jira. Ni jira maaliif hin jirre? Bakka takka nama fuudhu. Si jira. Ni jira. Guutuudha carraan. Suyyoo warra namni biyya alaatti nama qabu dadhabee jira amma. Akkasi. Nama biyya alaatti nama qabu. Nuti biyya alaatti saniifuu nama hin qabnu. Nama hin qabnu rabbiin nu godha. Duba saniifuu amma chaartiin kun bareedaadha. Kanaaf fayyadamisi jechuu barbaadeeti. Kanaaf waa'ee nan siin jiru dhaga'i. Yookiin waliin jiraachuu yookiin adda bittinnaa'uudha naaf. Haasofni biraa tokko illee hin jiru. Yoo qaalii kiyyan goone. Adduma bittinnaa'u saniirra jiraa. Akkam? Akkanumatti. Qaalii kiyyan dhageessaa mee dhageessaa dhaga'uu baannaan. Ni ilaalla. Qaalii yoo atummaan qaalii kana na goosiste ni ilaalla. Yoo qaalii kiyyan goone immoo. Bakka raftutti si hambisa akkam? Mee bakka raftutti kana hambistu ni ilaalla. Harkuuf teessaa Ayyaa ni ilaalla. Mana kana keessa waliin hin jiraannu affeera. Ni ilaalla.